Jaafar kiyya. Yee. Wanni isin jechuu fedhu. Abbaan kiyya naannoo teenaa ni beekaa yoo ta'e. Maaliif beekaa bikka kanaan? Hin beeku. Maal yoo maal? Maal abbaa kiyya? Askariidha. Waraqaan harkaan qabdaa? Hin qabu moo? Waraqaan harkaan qabduu mi? Kanaafuu poolisiin ala kana dhuftee nama. Poolisa? Dhufteeti isin fattashti. Tabaafattamoo? Tolaan baaftamoo? Dirqiin sirraa baasa. Allah ساعتين جلسة قهوة ما نبرم سلين دينا ويا ربي خير بكلمة بي كمان باش نروح الجامعة. بابا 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 بابا. Maali maal taate maaliif lallabda? Sa'aatiin naggeesseetti kaama mana jamaa kiyyaatiin ka'ee dhaqaatti. Saniifuu. Kara mana barnootaa deemtaa? Ee amma. Tamaam gaa gizee achi dayite yeroodhaan gizee achii baate akka mana galtu hayaa. Akkee baay'ee. Karaa takkan godhin karaa biraa. Akkasuma garuu barbaadaan sodaatu maal kallee hin yaadin. Egaa ati jarjartuudhaa suuta deemgaa makiinaas akka namaan hin dhoyne Hayyee hayyee baba. namninis akkasitti hin buune if eeggadhu. Hayyee. Suuta oofi. Hayyee tamam. Hayyee. Baba hayyee kalaas dafeetiin dhufaatii maallee hin yaadin yoo inni turellee siif hin bilbila hayyee. Hayyee deem. Okay yalla bye bye bye. Nagaan dhaqi. Bye. Haye Firaa'ol amma abbaan kiyyaas na eegee jiraati. Hanga as na geessiteef galatoon baay'ee galatoomti. Ati isa afaan Oromoo kana yoo baratte abbaan kee sin barsiisu? Na barsiisu jiraati laakiin kana caalu atumaatu na barsiisaa guyyaa wal fuunee anaa feete. Oromiyaa galle inshaallah tana caaltu hayee amma waa feeta maaliin si kana maallaqa feete Suusun kiyya suusun tiyya waan takka illee naaf hin kennin atummaan jaalanaa kenninan maallaqni nan barbaachisu jaalaluma keetiin barbaada malee. Anillee akkasumatti sin jaaladha bar waan feetillee na gaafadhu maallee rakkoon qabdu. Abshir, abshir, abshir. Jaallateetimi wal jaalannaa saniiti. Waan biraatiif hin muddamu ni beektaa? Hangumaan si fuudhee tiyya si godhadhu yookaan kaan ammoo mana kiyya si galfadhu. Mana tokko hojii jiraannee hariiroo hojii uummannu sanumaan sodaachuu jira malee wanni shakku jiru yookaan kaan ammoo manaamaan abjuudhaan wanni arku jiru maal ni beektaa? Abbaan kee nama maallaqa qabuuf si yoo si kanneen shakku jira malee waan biraa takka wannumaan hin shakku takka innumaatu hin jirtu. Maallaqa hin qabduuf sodaattama maaliif waan biraatillee hin sodaatin yoo kana maallaqaa jette sanumaa muddamin rakkamin illee ayyaa ammaa hangaa nu barsiisee fixullee ati na eegiiti achi booda waa hunda malaa anaatti godha inshaallah maan sodaatin waa hundaaf jaalalaatu fixaan beektaani maallaqni boodarra saniiti yoo kana maallaqa kanaan waan takka illee hin yaadina. Maallaqa dhabeetiif kana osoo hin taane namni ta'a. An biyyaan duraan keessa jiraachuu ture waggaa 5 dalageetiin jira. Dubaay keessaan dalagachuu ture. Garuu warreen bira dalaguun maallaqa yoo hunda guutuu na dhorkate garuu biyyaan amma keessa jiru kana amma haarayaani saniifuu rakkoon qabu jaalalti jiraannan atummaan utubaa jaalalaa naa taanan rakkoon qabu maallaqa dalagannee arganna. Humaan sodaatin sun maallaqa kophaadhiisiiti. Jaalaluma dura dursoo jaalalumaa jiraachuu qabaati ni beektaami. Jaalala akka hawaa fi aadamii walii kana naafati. Inshaallah. Wayi suusan tiyya ta akka teetii tana bara. Silaa abbaan kee mee maaluma ta'ee biyya kana keessa si dhala. Silaa biyya keessatti dhalattee bara ta akka teetii yaadaa fi adeemsaa ilaalcha bareedina kee hunda wajjin ta biyya bulchitu taataa barate. Maaliin godha irraa duba hundi akkuma rabbiin katabee taateetti. Yoo irraa amma osoo haasofnu turree jiraati. Yalla hayyama amma. Abbaan kiyyallee na eegu jiraate tureetiin jira. Boruu wajjin wal haasofnaati hanga boruu sunitti haa bilbilaan wal quba qabanna hayyee. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Tureetiin jiraate abbaan kiyyallee na eegu jiraate sani. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Inni beektaa Suusan? Oh my gosh. Thanks. Oh, galatoomi galatoomi thanks galatoomi wallah baay'ee si galateeffadha. Okay rakkoon qabu wallah. Kun sitti xiqqaadhaa barate. Baay'ee si galateeffadha. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Allah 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 abbaan kiyya dhufe. Yaa Rabbii kiyya maaluma naan jedhamu hin ture. Intal maaliif akkana turta? Lakki lakki abbaa kiyya arra supermarket maan dhaqeetiin waa bitachuuf achi ture malee waan kanaan bitachuuf ture malee waan biraatiif hin miti baay'ee. Duu akkuma baateen turta. Namni bilbileellee namaan himu ayyaaddeetiin jiraati makiinaan nama dhoyte moo maal taate jeeti. Dhiifama baay'ee bir tilifoonni illee ni dhaame ni beektaami chaarjii barnootaattiin osoo dalaguutiin irraa dhaame. Saniif dhiifama illee na godha baay'ee. Yalla makiinaa dhaabiiti seeni. Hayya hayya amma amma dhufe dhufe hayya tole. Wayii alhamdulillah rabbil alamin silaa reefu nu dhufeenaa isaa wajjin taa'u jiru. Aboo rabbiin kun nama jaalata alhamdulillah alhamdulillah aboo yaa rabbi Allah asmaan galateeffadha alhamdulillah. Yalla makaraan. Hello? Hello. Hi Susan. Akkami hoo? Hi bareedaa kee akkamiiti? Har'a wal arguu hin dandeenya Habiibtii tiyya. Yoonni si yoon hin arge eenyu waan hin erguu danda'ame? Akkasii? Si mijjoonaan bira ani sumaan wal arguun fedha bichaadha waan biraa hin fedhu. Haa si mijjoonaan rakkoon qabu naa mijjaa oggoyyuuti. Barnoonni akkami? Barnoonni bareedaadha ati laakiin bar jaalaluma kee kanaatu barnoota illee na dhoorka jira malee isii maal taatee jirti barnoonni sanuma. Egaa jaalalaaf jettee ammaas barnoota dhiisuu hin qabdu ni beektaa? Barnoota irra jabaadhu. Tole inshallah anumaan jabaadhaati atummaan na wajji jiraannaan. Siin jaaladha. Haya anilleen sin jaaladhaa. Yaa kokkeetii. Haya nagaa naa jiraadhu haya. Ani gattanillee sin jaaladha. Bye. Yalla yalla. Bye. Yaa Rabbi yaa Allah abbuma kiyya kana naa laaffisi yaa Rabbi kiyya ilaa yoomii wal jaallachaa wal isaa naaf inni. Anilleen isa ni jaaladha innilleen na fuudhuu ni fedha. Sirruma na jaalata san maaluma abbaan kiyya kun arrabumaaf na kennuu fedha. Akkam anis arrabumaaf numaan hin taane malee isumaaf inshaallah inshaallah isumaaf illee malee. Suuzaan, Suuzaan tiyya. Hoommee. Maal na yaamtarra? Ayi taa'e. Taa'imee asiin. Maali abba? Akkami nagayuma? Nagaa wallaahi. Barnoonni akkam? Alhamdulillah attumaan jabaachuu jira. Akkuma irraa akkuma takkattiin irraa waan takka illee matti hin qabanne. Baruu akka durii miti fuulli keetuu hedduu na jijjiiramee jira. Maal taatee hoo natti himi? Hee abba maal jette? Fuulli kee narraa beeksisaa isa? Maaltu narraa beeksisa? Akkam maal ta'e narraa beeksisa baay'ee? Oomaa jira jechuun maaliif akka jarjaraa haasooytoo? Lakka maan jarjarree bara baay'ee ani nagumaan haasa'u jira. Maali maal? Anaan ni jarjara ani amma maaliin jarjaru jira mee kunoo nagumaan haasa'u jira baay'ee. Attumaatu akka bane fudhate malee. Baay'ee ana shakkita. Bara intalatti cimtuudha. Wanta akka illee balleessu wanta akka illee shakkina baay'ee laal. Barnoota kee malee waan biraa na keessa hin jiru. Maan sodaatillee. Lakkii anis wayi balleessita jeetii miti bara haasawuma keetirraa waan adda addaan namaa gala beeyta. Wayin balleessettee yaaddaa silaa akka anti si guddise naaf beekaati. Yoo wayin balleessettee yaada qabaatte na beeyta mormaan sirraa muraati. Abbaayyaa waan takka illee hin balleessu bara waan akkanaa yaadan maal isaa mormaan muraa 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 maal isaa abbaayee bar nu waan takka illee hin balleessine aniin tun nama baratu tokko waan takka illee sammuu keessaan qabu barnoota kee malee waan biraan jiru baay'ee. Haa ta'u gaa bilbilaan haasawaa heddummeessitaatii gartee waan takka sirraa dhagee atuu na beeytanii. Lakkee baay'ee karaa bilbilaa kanatti ilaal dhaggeeffadhu laal. Geelewwan ani amma nin baradhaami ani tun nama baratu yuunivarsiitii geelewwan tiyyatanii wajjinin haasawee waan barnoota irraa fudhadhee waan akkana akkanaati malee barnootumaafin geelewwan tiyya haasawisse malee waan biraatii miti bara baay'ee. Gizeen haasawallee waan biraan shakkiin qaba baay'ee. Haa ta'u gaamee dubartiin duraanuu gizee waa'ee galtu gartee geelumaa waa'ee galti. Anis gartee telefoona sirraa fuudhuus waan dadhabne ammoo daa'imaa miti atiis if bartee jirta. Atuu gartee akka maqaa kiyya nan balleessine akka nan qaanyeessine abdiin sirraa qabee. Abbaay'ee kun atuu jettee jirta laal aniin tun nama guddaadha. Guddina kee agarteetu atuu na amanteetu yuunivarsiitii tanarra na dhiistee na amanteetu waan hunda na kennitee mi abbaay'ee. Saniifuu waan takka illee hin shakkin kaa abbaa. Waan takka illee hin balleessu aniin tuni. Abbaay'ee dhaggeeffadhu waan siima. Yoo atiin kun akkana na sodaachaa oolte. Yoo akkana gizeen yuunivarsiitii deemillee intalti tun eessatti turte? Yaa dhiiroo akkam jirti? Yaa dhiiroo karaa kanatti akkam godhan? Yaa itti akkana jirturra. Yoo ofirraa gabaabsitee mee abbaa kiyya akkana akkasitti akka daa'imatti halkanii guyyaa na eegaa oolte na eegaa oolte. Yoo atummaan amma ofirraa akkana ofirraa intala tana baay'ee atiin kunis akkanatti narraa ciqamaa jirtaati gizeen hanga ture intalti tun eessa turte yaa rabbii kiyya eessuma jirti jettee akka bilbilaan na barbaaddee yookiin gabbaatee na barbaaddaati cinqamtee jirta baay'ee kiyya. Aniin tunis guddadhe na agartaani gaheetiin jira amma yoo nama nagayaa tokko ka diina rabbii beeku ka rabbi jaalatu kanatti yoo ofirraa na kannatte maaltu maal taasa achi booda ka iddaan si cinqurra jaarsuma ati na kan jaarsuma kiyya sun irratti ka haa cinqamu inni haa cinqamuuti ka ati maal manarraa cinqamaa waan taasa atilleen nama guddaa taatee jirtaati ka akkasitti cinqamaa oolturra amma ilmoo teetii laaltee akkana qabdee guddifattee kaa wajjin kofaltee achi akkami kaa aruuza godhannee baay'ee akkami kaa baay'ee dubbistee na cinaa dhaabbattee achi booda. Suuzaan tiyya arraan tana jettee jetteeti yoo na kannitee hafuura ni fudhattaa jettee bara akkaanti si guddisees. Anuun hin beekaati ammoo gartee namaaf si kannuu waa dadhabeeti miti nama gartee na fakkaata sadarkaa tiyyaa wajjin deema nama gartee sadarkaa qabuufin si kannuu yaadeeti malee akkanumatti na kannii waa dadhabeeti mi bara akkan nama kannuu waan dadhabamtu garuu nama si fakkaatu gartee ka warra kee fakkaatu. Anuu gartee yaa barnoota kana eebbifamtu jeetiin si eegu jira malee barsii qopheesseetiin jira. Baay'ee naa qopheessitee jirta. Akka isaan abbaa kee bareedaadha kaa Oromoodha moo Araba naa qopheessite kami silaa? Hayyee intala tiyya. Ee gartee gaalaal atiis biyya tana dhalatte afaan Oromoo seeraanuun dubbattu. Gartee nama Arabaati jira hiriyyaa kiyya ilma isaati beeyte biyya alaa baratee dhufe. Akkasitti sadarkaa guddaa qabaati. Yoon isaaf si kanne jiruun teetilleen gammachuudha anilleen gartee nama sadarkaa qabuufin si kanne jeetiin siin boona gartee kanaan siif qopheessee jira. Sabbaa yaa Rabbi mallee Arabuma Araba jaa. Isa abbaa kiyya. Ammallee araba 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 jettee naa kan nu deemta. Isa ammaan tanaa anuu afaan Oromoo dirqittiin baraa jira. Kunoo atillee na barsiisu jirta. Yuunivarsiitiin keessa jiru anis afaan Arabaati. Barsiistuunis afaan Arabaati. Geeleewwan tiyyas afaan Arabaati. Aniin tun shariika Oromoo hedduun qabu. Sedda arbarraan kan nutillee abbaa kiyya. Sila Oromoo manaa kannitee. Amma kaayyoo Arabaaf na kannatte. Sanyii tiyaa dhabamsiiste kaa abbaa sun abbaa kiyya. Akkamii kaa silaa mee itti yaade kaati. Sa shanyii tiyya kayyattuuf Arabuma sii wayyaati. Gartee atiis afaan Oromoon beeytu. Yoonumaan Araba si kanne si wayya. Oromoon gartee karaa kana dhuftu ni beeytaatiisi. Si fuuteetuma gartee xiqqoo si wajji jiraattee si dhiistee taariba deemti. Mee maqaan kiyyan banne hoggaa san intala abaluu jaanii maqaan arrabsani. Abbaa kiyya ammallee arabuma arabuma jetta. Abbaa kiyya maali kaa abbaa? Yaa abbaa kiyya kun feete atummaanis. Yaa abbaan ammallee arabuma ammallee abbaan kiyya arabuma arabuma jechaati sammuu keessaa qaba. Ittiin bilbila. Itti bilbileetiin itti hima. Haa dhufe nama fidate halli itti haa godhu. Hello. Ahlan. Akkam? Nagaa kee? Nagaan qaba suusuti akkami baranumaa sammuu keessaa si qabu siifin bilbilee akkuma tasaatti atillee na bilbilte akkami naguma qabdaani? Nagaa maaliin qabaami? Nagee maaliin qabaa? Maal taate? Amma sirri dhaggeeffadhu wayin si himaati. Atu bee na yaada kan irraa dhiisiti amma waan si himu sirri qabaddu. Maal, konkolaataan nama dhoyte moo maal? Lakkii, akkas waa yaadin itti silaa konkolaataa nama dha'u irra wayyaadha. Amma waanuma biraati, waruma abbaa kiyyaa kana, waanuma abbaa kiyyaa kana irraa hin si himu deemaatti dhaggeeffadhu kaa. Abbaan kee maal ta'e? Hayyee, baguma sin ta'ini. Abbaan kee rakkoon qabuuti. Hayyee. Lakkii, abbaan kiyya illee ammaan taaneeti. Yaaduma abbaa kiyya kanaatiin si himu deema. Na beektaami abbaan kiyya. Lakkii, abbaan kiyya maa nagaa qabaati. Kin arabuma na kannachuu deemani beektaami. Na kannuufi ammoo hay ani hoo Suusan ani hoo hay an akkamiin ta'a? Eenyuuf si kannuu deema sa? Eenyuuf Suusan? Lakki, waan sodaatitniiti. Lakki, anis ani beektaami abbaan kee araba naa barbaadeeti. Anis araban barbaadu ni beektaami waan sodaatin irraa. Anis maan barbaada. Kanaafuu kaa dafiiti akka goote godhiiti kaa na harkadhu kaa ni beektaami anillee suma bichaan fedha ni beektaami sumaan qaba, sumaan jaaladhe, nama birallee hin fedhu, waan abbaan naa deemus hin fedhuuti. Duuba akkamiin godhaan ittiin qophoofneti? Saniifuu bakka jaarsa fideetiin dhufaa duuban. Barbaaddu jaarsa fidde, barbaaddu jaartii fidde, akka gootu godhiiti amma ati kottu mee anuma fudhadhu ni beektaami akkaan si jaaladhu anilleeni. Tole egaa, ammaan barbaadee fide, anis sumaan jaaladhaa bara qashtiitiyya. Hanga sanittuu arabaa mitiiti. Yoon fi Shaarukaan dhufee didi jalaa. Shaarukaan ni dhufa jette isa? Silaa Shaarukaan yoo Shaarukaan dhufe kaa kalaas atu hafi kaa. Hafi. Ay, duri Shaarukaan na jijjiirte jechuudha. Lakkee, hanqishnumaan godhaati maa. Sisa malee eenyuun qaba sa? Yaa akkuma baratte sa an sumatti hin tattabadhaa barii afiraafis kiyya. Saniifuu amma yeroon ajjeesiniiti kaa amma dafii kottuuti dubbii tanarraa fixi kaa. Hayaa gin dafii dubbii tanarraa fixa ayyee firoo kiyya. Yalla hayyee. Haa na jettaa. Haa, ciao, bye. Bye. Bye manatti. Yaa Rabbi kiyya. Dafee narraa fixu. Anis kanaan jaaladhaa ni beekaani. Yaa Rabbi kiyya, yaa Allah. Yaa Rabbi kiyya, atumaan na laffisi. Yaa Allah. Yaa Rabbi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagaa. Nagaa jirtani? Jirtani. Nagaa mi? Ayya. Jirtani? Taa. Nagaa. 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 Nagaa milmaqi. Awwa nagaa. Nagaa wallahi. Nagaa. Hayyee ijoollee ta'e. Nagayumaaf dhuftanii mi? Maali salaamtaan ta barbaata addaati nagayumaa mi? Haajaa takkaaf isin barbaanne nagumarra. Haaya. Haajaa khayrii inshaallah. Akkasiiti. Haasawa haasawa homaa. Ayyee ni haasofne ni haasofne. Hajaan bar isumaatti jennee jira. Ee bar beeke haajaa jettanii duraa wee. Haasawa haa suduudaan gartee haasawa keessan dubbii gartee biran ta'anii dubbii namaa teessiti mee waan dhuftaniif himadha nagee waamiif. Wanni isinitti ajabnillee abbaa ka wan dhufneef har'a meera teessaniif dhufne intaluma teessanii jecha dhufneeti isii argine isii malaalleeti. Ee bar manguddummaa isinii dhufne jechuu keenya. Karaa sunnaatiin jechuudha karaa saayiba keenya kanatti. Akkasani intaluma teessaniif dhufne isinumaa nurra jira isinirrallee rabbuma jira kanaafuu oka nu kaayachiisa. Hayyee gaa. Hayyee mee gurbaan hoo kami silaa? Isa kana gurballeen ka argitan kana. Ee gurbaan kana bar nullee jechuun karaa heeraaf seeraatiin isa saayiba keenya kanatti fuunaa isin bira dhaqnee jechuun isinii gaafanna jennee dhufne malee mucaan isuma isin argitan kana laal. Anuma yaabba. Gurbaa warra isaati silaa. Asuma warra. Oromoo. Ati Oromoo maafi? Hararri nu baa kana akkas Oromoo. Rifeensa footee footee deemta maal ittiin beeku? Bara aadaa ammaati jeeti. Yaa'oo. Gama tokkoonis diimaadha ibiddaa sirra gube moo? Lakki ibiddaa miti. Yaa'oo ibiddi rifeensa narra gubee hin jiraadhaan. Waan ijoolleen itti goggootu kana itti goggodhe gaafa sanii. Hayyee egaa ijoollee tiyya gartanii intaltii dhalaa takka beeytee ilmuma dhiiraatiif dhalatteeti. Galatoomii yaa'oo. Taa'i taa'i umaa galanni keen badinii taa'i bar ganaa intala harkattee miti amma ganaa suduudaan haasoo seenuuf deemna beeyta. Hayyee. Akkaan jee kaamee intalti tiyyaas gartee gaa ijoolleen gartee ijoollee biyya dhalattee miti. Hayyee. Ni beeytan gaa iti gartee biyya tanatti gaa maallaqa gubbaa fi jalaanii itti kannaa guddisne ijoolleedhaati. Mee akka aadaa kaamee maal qabattanii dhuftan isin sila? Egaa aadaa teenya tama Oromootiin dhufne malee akka Arabaatitti waan Arabaatiin hin dhufne nu aadaa Oromootiin jaarsummaan dhufne. Kanaafuu mijatti teessanullee argine jaalanneeti isuma nuu kennama jenna waan silaa akka aadaatti barbaachisu gochuu hin dandeenye. Haa ta'u gaa gartee intalti tiyya biyya Arabaa jiraannu malee gaa gartee Oromiyaan dhufneeti asit dhalatte. Biyya jirru fakkaanna gaa iti muka kanuma jiruun mana jaaran jette Oromooni. Biyyuma jiru fakkaachuu qabna gartee akka biyyaatti akka Oromootti mekanii sii kannan intala tiyya. Akka biyya jirruu tana fakkeesseeti. Mee guuttadhaati haasawaa gaa. Bar nuti guuttanne abbaa atummaan nu kenninaan. Haya gaa eega jettaniifuu intalti tiyya gartee an qananiinin guddise. Haya. Intalti tiyya makiinaa if dandeeyse biteefiitiin ijoollummaa isii irraa isii qananiisaa guddise beeytaa. Arra gizee isiniif kannuus makiinaa sirraa hin fudhadha makiinaa ni bittaaf. Dahaba ka mudhii ni bittaaf. Ka mormaa ni bittaaf. Ka addaa ni bittaaf. Ka gurraa ni bittaaf. Kana dandeeysanii harkattan. Dahaba. Dahaba jettanii? Kanaafi kana kana. Ka mudhii ammaas. Ka mudhii. Goone achi booda ka mudhii jettan. Silaa isin manaa qabdanii? Isinuu manaa qabdaniis? Maal jechuu feeteeti silaa? Jechuun kiyya. Kunillee ni godhama jechuun akka aadaa Oromootitti kanuma kana binna jenneeti mul'ittis. Qabattuma Qabattuma jedhamti. Qabattuma jira. Qabattuma bareedduun bitaafi. Gogaa aslii Itoophiyaa irraa dhuftu. Horii. Aboo dubbii tee gaggabaabsiiti na dhageessaa. Akka Oromiyaa jechaan oolin Oromiyaa miti ka jirtu. Oromoo jechaa fi kaanu. Ati Oromoodha. Nu Oromoodha boolla keessa seennee samittis ol baane aadaa keenya irraanfachuu hin qabnu jedheeti. Biyya jijjiirra malee aadaan jijjiiranne abbaa. Biyya jijjiiranne malee aadaan jijjiiranne. Biyya jijjiirattanii aadaan jijjiiranne. Ammoo an ammoo biyya hin jijjiiranne biyya tana dhalatte intalti tiyyaati akka biyyaatti isinii kannaan siin jee dandeessaa dhufuu kanaan dadhabdaa. Ulaan gaala baaste si agarte kunnoo. Ay, abbaa ati gaafa jaartii tee fuutu san daaba mudhii bittee fuute. Saboo isin eeraan na dhuftan seetanii daaba mudhiitii fi abbaa abbaa jechaan ooliniiti. Kai beeynarraa gurbaa. Jetteere. Kana dandeessaa as kannitee gartee sittii kannan tana. Dadhabdaa ulaan honnoo si agartiin siin jee bara. Kamudhi. Hin dandeenyu wayi. Kamudhi. Dandeessa. Abbaa kaa jaalalaa ta'uu hunda caalaati. Bool khayi bey narraa jaalala jaalala isinii ba khayi bey isin Yaaboo isa deemtan eessa deemtan manguddummaa fi isin yaamadde naa mormaa kaa warri soddaa nama dhaaban. Si mormina. Isin guyyaa jaartii teessan fuutan. Yoo naga gurraatu hin binneefi kan mudhii gaafatan. Lama dibi yoo maal sin jeemi sanii. Aboo nuti seeraan Akkami jaarsi? Aboo deemaan jee deem. Lolaaf hin dhumne. Deem sanii qalama dibi deemi. Saba hedduutu iyyaa barra. Akkamiin taatu boon? Jaalala kee keessa bara halkan rafu. Abbaan kee taatu dhaguu jirtaa nu ari'e. Ayyeen booyin booyin bareedaa fi anillee ulaa dura bira dhaabbadheetiin si dhageeffachaa jira. Inshaallah yoo rabbiin jaan ta'eetuma homaan rakkatin ayyeen irraa. Abbaan akkamitti immoo abbaan kee taatu gara jabaataati. Nu ari'ee akkasitti waanumaan si dhabe na fakkaatti baran kanuma edanumoo arabticha san si kan nu fakkaatti yaa. Obsi obsi maa waan takka illee hin sodaatin an teetuma homaa naa obsi ayyee. Jetteere rakkoon koo hanga rabbiin nu laaffisee naafeti. Yookiin kaan ammoo abbaa kee ajjeesee jaalala teenya waliif nu laaffisu wal fuunuu yookiin kaan jaalaluma teenyatti funna atummaan jaalala keenya hin hir'isin yaa habibti. Dho'isumaan jaalala teenyatti hafuuf nuti jaalala teenya atummaan hin hir'isin ani hin hir'isuuti. Ayyee ayyee anis hin hir'isu atis hin hir'isin ayyee. Akkas taanaan rakkoon qabu gaa boru kaaffeetti wal arguu hin dandeenyuti. Mana saaba kiyyaa tokko dha'ineeti akkasitti barumsarraa isa oliiti. Jaalala teenya waliin dabarsina. Ayyee ayyee nin oola ayyee. Yoon si jechaan oolle eenyumaa jechaan oola saanuu dhibeen xiqqishoo tokko natti taalte natti taatillee numaan oola. Ayyee ayyee ayyee. Haa inshaallah ayyee si jechaan nuun oola ayyee inshaallah ayyee ayyee. Boru ganamaan ka'ee yookaan kaan ammoo ganamaan si bilbilaa nageen naa bulii haa biftuti. Ayyee nageetti. Gaafa kana jaalalleeti yoo hunda wajjin itti namaa suufata. Wayitaama. Yaa Rabbi kee Rabbuma kee kana naan laaffisi yaa Allah. Yaa Allah naa laaffisi abbaa kee kana. Yaa Rabbi abbaa kee kana naa laaffisi yaa Allah. Na dhibe. Eenyu? Oo, Umar. Aywa. Akkam oof? Ay Firaafis. Hayi. Akkam? Saboo homotaa hojjetaa waa. Akkam nagaa habibi. Akkam nagaa. Badda habibi. Mana kee kan akkanatti hojjetee hin banne booyi. Akkam? Ittillee hin fuutu baay'ee. Awwa inshallah yaa rabbi. Namaa si fuusistuuti. Awwa ni fuusisa inshallah. Ha? Ati faan harkannaa immoo? Ha? Si fuusisa mi. Awwa. Habibi. Aboo mana kee kana tolchitee jirta akkana bareechitee jirta. Aywa. Maa ittiin fuune isa? Inshallah awwa dubrummaa una garree isaa kuna sa. Dhalumaa una garree. Atummaa immoo Nagarra yaa saahibi. yaa boo si dhiisite kasin geenyoo namni meeqaa fuute jira abboleessa. Nama maaltu jira dhalma nu taatuu dhabne saahibi. Dhalaan Yaa akhi dhalaan babbareedduun biyya Oromiyaa jaamtu tafte Oromiyaatti tafte. Awoo dhalaan Oromoo sis nuu jirti mucaa si haamata waggaa 15 yookiin kaan as keessa jiru dhiisan kadheen gadda dhufee kunoo bareedduu munaanisaa fakkaatu takka harkadhee. Yaa akhi nasiiba gaa dubbiini. Nasiiba rabbii nasiiba si tolche. Aboo ajaajabduuf isa dhufe akkasitti. Hayee maal ajamte habibi? Mana kee kana kaa jaartii soo jirti ree. Hin jirtu. Mana jaartiin jirtullee silaa taate hin fidu bee. Aywa. Saayiba jibaa sumaan qabaame. Aywa. Akkasi kaa'u micoota akkallee wal jaalanne Ayyee. abbaan isilleen hamaadha akkasitti manguddoollee geeffadhe. Ayyee. Daaba muddii fiddu malee jeen natti deebite. Op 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 op. op. Daaba Ayyee. muddii kaa. Ayyee. Zarmaanni kiyya kun kan shanyiitii guutuu yoo ta'e daaba muddii san hin bittu beekte. Aboo uummanni biyya kanaa yaa akhi samit dabarsanii dhalaa. Arabuma godhuu fadhanii bar. Akka kanatti raafuunaa wallaallee bara. Daabni haa xalabu daaba haa xalabu isin Oromoodha moo Araba? Arabumaa biyya kanatti daaba xalaba malee inni akkami Oromoo ta'e daaba si xalaba? Bareedinaan arabuma fakkaate garuu gosti isii yookaan kaan ammoo shanyiin isii Waan feetee Oromoo. Hayi dhiinni isii Oromumaa abbaan isii as keessatti dhalchiisee. Dhiinni isii Oromumaati michuun asuma dhalattee asuma guddatte sanumaaf akka aadaa Arabaatiin kan dandajee bara manguddoo jireeneeti. Akkasitti kan hiite kan yuuyyaa fa'a. Naam naam. Yaa akhi Oromoon aadaa qabdi aadaa fi duudha qabdi. Waan fedhe taatu sila aaduma Oromoo sanis si kannuu qaba malee akkana xalabaa dila kana sirraa xalabuu hin qabu ture. Aadaa Oromoo san ani ittiin dalagadhuu isin itti dalagadhaa jeeti manguddoo wajjin hooreetiin si dhufee har'aan tana jaalala teenya naaf isin dho'isumatti hojii jiraachuu feenaa beete. Egaa hanga abbaan isii duuti maal waa goonu inneeti yoon fi abbaan isii hin duune daaboo mudhii sana isirraa hin fidare garuu fuula duraaf waan takkaa wal siimuu fadhen naaf mucoo wal jaalanne isinne jaalatti niin du'aa fi isinlee naa duuti walii boboonyaa bara akka ijoollee daa'imaatti akka ijoollee haatii duraa duute gartee akkasii walii boboonye naaf isi garuu ta'ee guyya tokko tokko yoon fi jaalala naaf isii hojii dabarsuudhaaf mana kee kana fidadde akkam jetta saahiba kiyya. Homaa tamaama. Waan biraan goonu bara. Hayyee. Wajjuma koflinee hojii dabarsinee ta'u. Jaalalti teenya akka waliin moo'itu gartee. Ayyoo. Akka Yaaduma wal dabarsuuf. Ati waan na jaalattuuf waan anis jaaladhu jecha waan haraamaa wanni goonus hin jirruuti egaa sammuun tee karaa biraan Abadan deemee abadan siin beekaa min siin amanaa misaabii. Ayyee gaafa markee yoo agarra gaafa. Homaa rakkina qabu. Ayyee ayyee. Hayyee habibi. Ayyee, Yeroo feetetti kottaa. Aboo sitti bilbileetiin dhufaan jeeboo. Hayyee hayyee habibi. Abshir boo. Nageetti gaafa. Hayyee hayyee marhaba. Hayyee. Bar yaa dubbiillee wali dheereessuun barbaachisaa miti beekte. Hayyee maala. Kaawoo saahiba kiyya. Hayyoo. Ni jiraa meeqa? Har'aan tana mana ni jirtaa sati? Manaan jira egaa booda. Egaa har'aan tana waan ofiin baallamee haame akkami qulfi naa kennuu dandeessaa? Harruma fidetta? Har'umaan fidee Kalaas kottaa qama homaa rakkina hin qabu. Jaalalaa fi bunni oowwan mi'aa jaalala. Homaa yaa fi manni kiyya mana keeti saahibi. Hayyee gaa qulfi naa kennita moo mana jirtaa? Siifin kanna siifin kanna. Hayyee fideetiin dhufa qaamchuu. Hayyee hayyee. Nun deemuti. Qulfii ana bira jirti fidii kottaa nun deemu namaan. Marabbaa marabbaa. Hayyee. Hayyee hayyee. Tamam hayyee. Haa galatoomi gaa. Salama hayyee. Akkana kabaja rabbi si haa kabaju. Homaa rakkina hin qabu. Hayyee sa'a hayyee. Eenyu? Umaru. Aboo dhuftee? Dhufee Umaru. Seenaa seenaa. Seenaa seenaa. Awoo akkam. Nagaya ayyuu. Baga nagayaan dhufte. Baga nagaan Seenaa seenaa. Wal darbe wal darbe. Seenaa seenaa. Nagayaan. Taa'e taa'e. Hayyee. Har'aa si. Torbadhaa gaba. Yaa torbannee jirra. Saa dalagaan deemne irra. Dalagaa haara si jechaan mana taa'eemi. Maal isin hayyame ree? Boo. Maal hayyame? Haasa egaa. Aboo Araba moo Oromoo nu fidde saahibi? Ay Oromoo bara sinaa laaba. Dhugumaanuu Oromoodha. Yaa dubbattu Oromoodha. Afaan Oromoo haa dubbattu mee. Wal baradhaa haasa. Ee Oromoodha. Maqaan kee eenyu sin jaan? Maqaan kiyya immoo Suusaan jedhama. Suusaan jedhama. Ati Somar inni Somaali maqaan isaa. Ayyee barnoota gaarii gaa. Akkaan siin jedhu. Tamaam ayyee. Egaa. Tamaam tamaam. Ayyee gaa badhaa gaarii. Nageettaa. Namtichi kun akkam duuba keetii akkas duuba kan na lallaalu. Akkuma si dhibde na dhibde bar dhalaa harkeen mi'ooma 15 jira kuni. Yaa akhi eessuma waan akkanaatiin deema. Waan babbareeddu kana aanaa waggaa 15 as keessa jiru takka waan akkanaa agarre. Inni dhufee baatii 3 osoo kofoo ofirraa jijjiiru waan akkana akkanaatiin deema. Abadan sharrii dalgee fitu waan adda baasuu qaba malee abadan isaaf hin fakkaatu tun naa fakkaachuu qabdi. Aanaa kan biyya kana keessa daallawee aanaatu isii tana fuudhuu qaba malee abadan isaan hin fakkaattu. Sharrii dalgeetu waan takka itti yaadeen isaan kan adda baasuu qaba malee abadan. Raasaa ta'e hojjechuu fedhu. Abbaan kee naannoo teenaa ni beekaa yoo ta'e. Maaliif beeka bikka kanaan? Hin beeku dhugaa. Hin beeku inni makiinuma bubbee makiinaan galu malee bikka kanaan beeka bikkattoon bakka bareedduudhaati. Akka. Mucaan kun baatii 3 eega biyya kana dhufe waan takka hin beeku. Askariin biyya kanaa dhufte jee yooniin biraa ari'e hoo waraqaa nikaa waan hin qabneef biyya kana keessatti waraqaa nikaa osoo hin qabaanne biyya kana keessa dhalaa hojii deemuun dhorkaa waan taateef waraqaa nikaa hin qabdu jeetiin mana kana ari'uu qaba isii kana. Waraqaan tun harkaa bahuu hin qabdu. Abadan harkaa bahuu hin qabdu isii tana. Maal yoo maal? Maal? Askarii kana guuttee jirti. Askariidha. Askarii ala kana guuttee jirti. Askara yoo. Aboo yeroo isin dhuftan namni isin agareeti. Hin agarre namni. Abbaa kee dhufe. Askari poolisiin ala kana guuttee. Poolisa. Poolisiin ulaa tana. Hoggaa namni hoggaa isin ol seentan namni isin agare. Tasgabbaa tasgabbaa tasgabbaa. Maali? Waliin isin hin jee waraqaa ani harkaa ni qabda. Hin qabu qaba. Yoo ni fi hojii isin agaran waggaa 15 isin hidhan biyya kanatti. Haa. Waraqaa ni harkaa ni qabda. Hin qabu boo. Waraqaa ni harkaa qabdu mi? Eh, wayyaa. Kanaafuu poolisiin ala kana dhuftee nama. Eh, poolisa. Eh, dhufteeti isin fattashti yoo ni fi hojii isin agarte. Abbaa isin yaame moo isin yaame poolisa boo? Aboo ani beeku namaa isin agareensa. Yoo ni fi si agara waraqaa ni waan hin qabneef waggaa 15 isin hidhan mana kanatti. Aboo, Alallee na hidhama. Yaa akhi bikkisee Sanii kun dhageeffadhu dhageeffadhu dhageeffadhu. Eessaan hin baatu boo. Eessatti hin dhokodhu moozzila bikkisee na sireen teessista akka biraati yaa obboleessa. Eessa jalaa siree. Na dhagaye dhagaye bahi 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 asisi qabanii gabbee as jala gabbee gabbee asisi qabanii gabbee as jala Aboo nan gabbee dhagaye. gabbee aboo siin jedhe gabbee gabbee baafadhu dafi dafi baafadhu asumaan gabbee baafadhu dhageeffadhu Hottu haa hojii deemna. laa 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 dhageeffadhu ulaa tana dura poolisii jiraatu ulaa tanaan bahiiti dhokodhu qalladhuutu ulaa tanaan bahii qoteeti. Ani eessa na dhiisee deema kana? Dhaaboon yoo hojii sana argatu yoo hojii sana argannu hidhamee jira yoo hojii sana argannu hidhamee dhaaboon tasgabee dhaaboon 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 dhaaboon. Poolisiidha. Woy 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 poolisiin biyya kanaa dheera woy nama eeti yaa'u. Amma dura kun Dubaayitti gaa akkas jaaniitiin na shawwatanii amma shanguutuu bilaashitti yaa'u. Na daleessatanii wanta na godhaniiti. Yaa'u. Wanta tasgabaa Naa itti dubbata isaanii gattaa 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 tasgabaa maan taatu hin sodaatin hin sodaatin hin sodaatin kottu ustaad siree kana gubbaa ta'e kottu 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 hin sodaatin hin sodaatin kottu gattaa hin sodaatin tasgabaa. Hayi. Anuma ni dhimma malee bicoonni haalli irraan qabuun yaa'u. Jaalalumaatu waliin nu fide. Hayi poolisiin biyya kanaa yoo nu irraan qabaatin nama miti arrumaan dhageeme akka biyya keenyaatti seene. Hayi hayi hayi. Poolisiin amata 15 wajjin hidhamurra ati as keessa teessee hoggaa uummanni asirraa deeme bahuu si hoyya malee bakka takkaa yoo gabbaatan poolisii hojii atii fi siinuu amata 15 isinidha. Biyya kanatti mucaan haaree amala biyya kanaan beeku. Inni nu waggaa 15 15 waan hidhamtaniif sanaafuu ati as teessee hanga isaan duraa kutanii taa'uu qabda. Kanis hin jedhu eessa wal baratame naa hime. Mucaan dhufee baay'ee isaatii kofoo ofirraa hin jijjiirre. Gurbaa kana eessa wal barte ati? Maaltu sana gaati? Kofoo jijjiirrachuu fi jijjiirrachuu isaa maaltu sana gaati? Bar ni jedhu gurbaan dalagaan qabu kun maal taate? Moo naguma jetta poolisiin ala jirti. Kanis hin jedhu gurbaan dalagaan qabu. Ani dalagaa gurguddoon qaba safaara Ameerikaatiin dalaga. Dahaba abbaan kiyyoo sanillee hamudhiitiin haduudaatiin si bituu danda'a. Dahaba abbaan kiyyoo sanu mala mataa fi miilaa miilatti si bituu danda'a. Kanaafuu isa dhiisitii waan abbaan kee jedhe shartii dhibbarraa dhibbatti anaa si bituu danda'a. Ana dahaba abbaan kee si jedhe waan si bituu danda'uuf anumaa fi atiitu Qoy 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 dhabu dhabu akkamiin beekta akka abbaan kee dahaba fedhe? Jechuun kiyya ati bareedduu tana waan taateef ati bareedduu tana taate abbaan kee akkamitti dahaba gaafachuu oola bareedduu tana taate abbaan kee Nan akkamitti. tuttuqinaan nan qaqqabin kaa. Nan qaqqabin jechuun maal jechuudha? Nan qaqqabinaan. Dhageeffadhu intal ati bareedduu tana taateeti abbaan kee akkamitti dahaba gaafachuu oola jetteeti. Nan qaqqabin kaa narraa achi deemi narraa achi deemi. Samaa nan qaqqabin jette danaa danaa suu jira nan qaqqabin jette. Sagalee takka barbaada sagalee takka barbaada baas bara baas baas. Sagalee ta baafattamoo tolaan baaftamoo dirqiin siraa baas. Yoo didde laal yoo didde yoo didde laal ni agartaami ni agartaami. Yoo didde kanaan si qaqala asii bitaa asii bitaa. Poolisummaa inni jiru sunuu mee'uusa hin jirtu warra poolisiin sun. Dhiiroo mucaan sun wayin akka jibe. Garuu anuu poolisaaf jee micoon an jaaladhu akkamittiin ichi dhiisee deema. Mucaan kun hoomana lafa kaayee jira laa. Anuma kijibuu hin dhabu. Saniifuu micoon an jaaladhu san deemee mucaan kun micoo tanatti wayii waa yaadu jira yoo poolisiin hin jirtu gabbee ilaale kun dhabe gamanaas. Dhabe dhiiroo. Ayi ayi warra magaalaa nurratti wayii fadaasoo kun anaa abbadee abbadhu. Wai wai. Baafadhu. Boo.